Wal waraansi paartiilee Oromoodhaa yoo itti fufe Oromoon maal ta'uu danda'a? Tokkoffaa, tokkummaan Oromoodhaa ni manca'a. Paartiileen Oromoo yeroo ammaa walitti duulan wal waraanan itti fufu yoo ta'e, uummanni Oromoodhaa of keessatti qoodama siyaasaa, amantaa fi naannoo irratti addaan cita. Kana jechuun Oromoon tokko kan paartii kanaa kan paartii sanii jedhee wal miidha. Dhuma irratti diina alaa kan Oromoo hin jaallanne hiree kanatti fayyadamuun Oromoon akka wal dhabee kufu godha. Lammaffaa, humni Oromoodhaa mootummaa federaalaa fi alagaa jala seena. Yeroo Oromoon wal loluu itti fufu, humnoonni biraa kan akka Amaaraa, kan akka Eertiraadhaa karaa miidiyaatiin Oromoo mormu fageenya irraa ilaalanii ofitti fayyadamu. Kanaaf Oromoon tokkummaa dhaba yoo ta'e ofiin of bulchuuf carraa dhabuu danda'a. Mootummaa ofiin of bulchuuf carraa dhabuu danda'a. Mootummaa federaalaa jalatti tikfama. Akkuma magaalaa Finfinnee fi Dirree Dhawaa jechuudha. Sadaffaa, loltoonni Oromoodhaa wal lolan irra laaffinni jabaan ni gaha. Waraanni Oromoodhaa kan mootummaa fi kan gaara jiru wal waraanuun loltoota lamaanuu ni laaffisa. Kana booda sabni Oromoodhaa humna ofiin of tiksu dhabe naannoo isaa tikfatuu dadhaba. Diinni ammoo lafa, qabeenyaa fi hiree isarra dhaabbata. Afraffaa, hireen ofiin murteeffachuu ni dhaba. Tokkummaan siyaasaa yoo dhabame hireen Oromoodhaa kanneen afaaniin dubbatamu qofa ta'a. Hojiirra hin oolu. Sabni tokko hiree ofiin murteeffata jechuun jalqaba tokkummaa murteeffata. Yoo tokko tokko isaan walirratti duule murteen sun faayidaa diinaaf ta'a malee faayidaa sabaatiif hin ta'u. Shanaffaa, dhaabbataa fi maqaan Oromoo addunyaa irratti ni xiqqaata. Oromoon yeroo ammaan tana addunyaa biratti beekamaadha. Sababni isaa saba guddaa afaan, aadaa fi siyaasa ofii qaba waan ta'eef, yoo wal waraansi itti fufe addunyaan Oromoo tokkummaa hin qabu, walajjeesaa jira jechuun kabajni Oromoodhaa gadi bu'a. Kana jechuun kabaja siyaasaa, diinagdee fi dippiloomaasiin addunyaarraa dhabuu danda'a. Ja'affaa, carraan bilisummaa mirga ofiin of bulchuu hafuu danda'a. Yoo sabni Oromoodhaa walirratti duule yookiin isa guddaan bilisummaa fi mirga ofiin of bulchuu yeroo dheeraadhaaf hafuu danda'a. Kana booda saboonni biraa kan humna siyaasaa fi waraana qaban Oromoon ammoo akka saba garagaratti fayyadamu. Xumura irratti yoo paartileen Oromoo wal lolan Oromoon ni laafa. Yoo Oromoon walitti hiriire Itoophiyaan ni ijaarama. Yoo Oromoon tokkummaan jiraate bilisummaa fi kabajni isaa hin daangeffamu. Yoo wal waraansi itti fufe Oromoon ofiin murteeffachuu danda'u hafe Oromoon dirree tapha siyaasaa diinaa ta'ee hafa. Akkuma biyyoota jiddugala Siiriyaa, Iraaq faa ta'e uummata Itoophiyaatiif sabaa fi sablammoota Itoophiyaatiif dirree tapha siyaasaa ta'ee hafa. Warri mana tokko ijaaru citaa waliin saamu, warra wal nyaatu gidduudha silaa waa nyaatu. Otoo si wal dhiibdanu aduun kun nutti dhiite akka nu nyaatu.